barsiisaa dhimma wayitii kan gara keessan dhufe. Maal ture dhimmichi? Barataa wayiitu na jeeqaa jira. Barnoota sababa isaati akka tan baradhu dhabeen jira. Sababa isaati biraazariin illee na lolee bakka akka tan baradhu dhabeen jira. Baratichi gibbiin makana mooraa kana jira? Mooraadhuma kana jira. Kilaasii keessan? Na waamuu dandeessaa? Rakkoon qabu sinii jiru waam. Nallee isatu natti kenna. Maal jechuudha? Hin beeku. Kanamu? Sababa isaati barnoota dhabeera. Akkatti dubbisee illee suruma bakka qabxii gaarii galmeessaan jiru. Baratichi naa dubbisiisi. Tole sinii tole. Qo'ee. Ini barbaadeen na barjaan kunoo kanadha baratichi. Isa kanadha? Ani si jeeqe sun? Isuma kanadha. Eenyu maqaan kee? Waadha. Waadha galanta sinaa darbe. Maalidha mana barumsaa kana keessatti wanti gaggeeffamu dhimmi jiru dhimma baruu barsiisuu qofadha kan nuti beeknu. Maalan barleesse barsiisaa. Barattuu kana maalidha maalibsa? Eenyu barreessita? Barsiisaa lakkana uumaa isheen goone ishee dhimma galateeffachuu ta'e malee ishee akkasiin goone. Sobadha kaa ishee simiti kana kan barreesse. As keessatti laana dhagaye tokkotti as keessatti kan gaggeeffamu dhimma baruu barsiisuu qofadha. Mana barumsaa keessatti wanti gaggeeffamu wanti kan biraan na qaba wanti hundumtuu yeroo qaba. As keessatti kan nuti sin eegnu dhimma baruu barsiisuu qofa. Karaadha akka walan biftanii miti. Jaalallis wal jaallatanis jaalala obbolummaa malee maan waan akkana aadaa duubatti hafa. Lakki barsiisaan ishee dhayyuu kan mana barumsaa kana na barsiisan ishee dhimma galateeffachuu malee waan akkasii. Dhugaan siin jedha waada kun sirraan eeggamu. Maaliif isin wal jabeessitanii waan ishiin beektu tarii ati hin beektu ta'a. Waan ati beektu ishiin tarii hin beektu ta'a. Yaada kan walitti fidanii akka bakka guddaa geessisan mana barumsaa kana akka maqaa dhoofsitan barbaanna malee nuti kanas teenyu waan biraa tokko waan eegnu tokko hin jiru. Akka mana barumsaa kanaatti jechuudha. Isin barattanii nu caaltanii iddoo guddaa akka geessan malee asitti waan xixiqqaadhaan karaatti wal butanii bakka malee takka wal hambisanii nuti kana isin irraa hin qabnu. Lammata isa dhuma. Ani maatii keessa waan tokko isin fichisiisu. Ragaa asii qabdu tokkotti waraqaan asii qabdu jiraate kiraaserii tokkitti isa qabaadheen si geggeessa. Tole barsiisatti hin deebi'u. Lammataa waan akkanaas irraan eegamu jaalala obbolummaa wal jaaladha. Tole barsiisatti hin deebi'u. Isuma kana dhiifamaa naaf godha. Tole itti hin deebi'u. Kun sin hin bariin ishee? Tole. Yejo, koko sun karaan sewancaan gala nama rakkisa jedhanii yeroo darbeetti sirbii kennutti mufatee waan tureef mee maloota ittiin sirbii kana araarfannu mee nuuf dhaame malee inni akka qalaalitti nuti naaru. Dhugaa kee jetti suni shamarran mala dhaman jedhan ililli maaf callisanii ilaaltu hin dubbattu. Booyyee wayi rakkoo fi dhiphinni kun hundinuu karaa keenyatti dhufe akkuma nutti feddeetatti nu yaadamu. Dafi kaasaayyuu cimaan kun sammuu isaa duumaa kanatti sirbii goyyomsa. Uffee waaqa qilleensa keessaa yaada guddaa tokkotu naa dhufe. Saree maali? Kuntoon jedhamu. Jaarraa 21 kana keessa jirra. Jaarraa 21 kana keessatti wantoota baallee baasanii qilleensa keessa balali'an kana osoo hin taane humna teekinooloojii kan ijaan hin mul'anne qilleensa kana guutee jira jechuu keeti. Argatte ta'edha. Dhaloonni qaamaan dachee kanarra jiraata malee qalbiidhaan qilleensa kanarra geejjiba teekinooloojiitiin walii gadi jooraa oolaa bula. Mee waa'ee keenya yaada akkamii qilleensa kanarra argatte? Dafi carraa akka nu mitetti dafii nu dhidhiibe. Ilaame malaan argadhe seetan. Meera nutti hiika. Barattoota daree mariisifneetu tiijarbiiqiin isa nutti aaree jiru sun mala tokko malannee akka inni nutti araaramu goone. Carraa mee waan akkamii qopheessina mee nutti taasisa nutti himi. Ilaa maal seetan walaloo baasneetu isaan gara laafifan. Barattoota gidduuttis immoo achumaan dhiifama gaafannee garaa isaa laafifan. Dhuguma amma kennaa walaloo qabdu barattoota ofitti kofalchiisuuf. Isa haalli jireenya sammuu koo akka cabbiitti adoochi nama dadhabaa wayii isinitti fakkaadha miti iloo. Tole sammuu carraa atumti walaloo kana qopheessiti dandeetti sammuu kennutti agarsiiska. Egaa walaleessaa keenya. Tuusanii
Yoo na sitti agarsiisu ta'e ani carraa miti. Amma waanuma koo fuukaa gara kilaasitti agarsiisu. Tole sammaa tokko ilaalame. Tole bartoota nagaa bultan miti. Egaa wayitii nama gubachaa jiru maatii natti fakkaatee seen jarra. Egaa carraan kaamalli isaa yeroo wayitiin gubatu yeroo baay'ee hin burraa kan wayitii tola keessaa hin gammadaa. Egaa barattoota wayitii gubachaa jiru kana keessatti immoo marii xiqqoo tokko isin biraa qabaa isin marii se'anii yoo fedhe keessan ta'e. Eeyya suni maal rakkoo qabaree nu mariisisi. Eeyyee mariin kunis maal jettan barnoota keenya barannaa kana poorshiin fagaanne irra waan ta'eef wayitii irraa barsiisaa fi barataan qabu yaada waliif kenna jennetti yeroo tiishartiin kilaasii seenu seeraan ibsinee fi bashannansiisuu qabna. Tolee walii garra miti. Isa jabboota koo anuu guddaa sin jaaladha. Lakkisuun wayitii barnootaaf jalaa gubuu udhama barnootaa keessaa isa jalqabaati. Barsiisaa mariisisuu yoo ta'e yeroo wayitii barnootaatiin alatti ta'uu qaba. Akkas taanaan immoo tolee waada gufuu yookaan kufaatiin barnootaa inni guddaan qormaata waliif dhoksanii hojjechuu caalu jiraayi. Maal jettee diddi? Eenyutummoo waliif hojjete? Fa'aa waliin as hojjette gurra nu buuteetti. Yaa murtii hojii keenya eenyutummoo ittiin jedhe. Egaa wal dandeenyee waliin haa jiraannu. Hee sharaatti callisaame. Walaa hubannu ka'a yeroo darbee tiichar fikiin nutti uffatee waan tureef beekumsa guutuu sammuu isaa keessaa fudhachuudhaan dura araaramee barnoota keenya haala gaariidhaan itti fufuu qabna. Meeqa erga jetteessanii haa ta'u qophii akkamii goone walitti isin araarsinu ree? Mucaa baay'ee cimaa yookiin qaxalee ta'e tokkotu walaloo addaa onnee namaa raasee araara buusu tokko qopheessee dhufe. Egaa inni eenyudha jettan barataa carraadha. Egaa walaloo addaatii seeraan qophaasan jechuun barbaada. Eeyyee anumatu qopheessa kun osoo jira. Argameera. Sagaleen keessan alatti dhaga'ama. Maaliif hojjetu akkas? Maal hojjetta sun? Lakki tiichar kilaasitti simanna jennee malee. Aha, na yaadan jechuudha ammas malee? Eeyyee. Namatti tolaan akkas taanaan. Tole kaa na yaadan jechuudha. Ani sarara baay'ee waan ammoo kaa'ee jiruutiif wayitii ariifadheetii nan dhufeyyuu. Erga akkas ta'e tiichar dhimma baruu barsiisuu irratti si waliin marii qabna waan ta'eef kottaas ta'a tiichar. Akkas taanaan daarektarlee dhufu kaa. Ani qofaan dhimma baruu barsiisuu irratti mariisisaa. Qophii addaa tokko qabna kotta nuunooraa barsiisa kotta ta'a. Keessa baatanii qophii dhimma baruu barsiisuu irratti. Eeyyee. Haa ta'uree bartoo. Tole. Tole egaa kaamma carraan dura qophii addaan qabaadhee dhufee ka nu haa bashannansiisu immoo takka. Kanaafuu barattoonni immoo dhaggeeffachuuf gurra keessan qaqqaradhaa siniin jedhaa kottas bahe carraan. Yeroon kan sa'aatii. Tole egaa barattoota isinillee barsiisaa keenya baay'ee isin galateeffadha. Akkasumas immoo yeroo darbe keessatti battallee illee kan jala darbe hundi keessan illee beektu natti fakkaata. Battallee keenyaaf immoo har'a qophii addaa wayii kan jala darbeef dhiifama gaafachuuf illee as baanee jirra. Seeraan na dhaggeeffadhaan jedha. Egaa gara walaloo xiqqoo ishii wantoota waan namaatti toltu waan xiqqoo wayitii wajjin qabannee jirra. Itti fufname gara walaloo keenyatti galla. Walaloon koos immoo akkas jedha. Egaa na of kalchaa walaloon dhiyeessa. Barattoonni hundinuu qalbiin na caqasa. Walaloon koo kunii humna guddaa qabdi barsiisotaan boonuuf ani kutu abdii barsiisa wal baruun keenyallee ji'a onkololeessa sirriitti na dhageessu waan xiqqoon odeessa seenaan kan dubbatamu akkasumaan miti obsuu kan hin dandeenye ishee onnee irraati barsiisaa biyya koo isin yaa lammii koo jabaattanii hojjennaan maaltu fida rakkoo adaraanu gorsaa jecha keenya obsa barumatti kana qabaanu dabarsa nuti karaatti abnaan ormi sin arrabsa sinumayyuu mogolee sin buusa kunuunsa nuuf godhaa akka abbaa filmasaa dhakaa nutti ta'eem jabaateen barrisa qabxii gaarii kennaatii nuunis gammachiisa maqaa keessan kana nu duukaa dabarsa. Egaa barsiisaa koo kana dhaawwiin koo nutis nama ta'aniitu dabarsina rakkoo badiin kan guyyaa kalee harri guyyaa biraati dhiifama waliif gochuun seera lafaaf uumaati lafti uumaatti baddus uumaan garaa hin jabaatu utuu akkam gaddellee dhiifama nu dhoowwatu gaarii hin hanqisu garaa isaatu jaalala
kan kaleessaa gadi hin qotu isa har'a ilaala. Dhiifama harki waaqaa kan inni nuuf hiixatu badii nuti isaaf qabnu deebii hin dhoowwatu. Abdii dhiifamaan dhufne dhiifamaanis jiraanna borjennee kan abdannu wabii dhiifamaa qabna borjennee kan abdannu abdii dhiifamaa qabna. Dhiifamatu wabiidha malee akka badii balleessa hundumtuu yoo na dhumni keenya kaleessa. Kanaafuu dhiifama jedhaa badiin isa bobbolee hammamuu haa jabaatu bormiti akka kalee dogoggora uumameef nutis gaabbineerra karaan keenya boriis harka keessanirra gaabbiidhaan miidhamnee haamileen cabuur balleessaa uumameef araaraan xumur ofii dogoggorree sinis mufachiifneerra dhiifama nuuf godhaa laphee keessanirra. Dhiifama sinii godheera. Osuma taphannu garuu sobeen sin afkadhe malee taphni keessan illee garuu baay'ee natti tola. Dhimma dhuunfaatiif gara mana barumsaa koo duraanitti deebi'uun koo wanta nuuledha. Kanaaf otuma sin jaalladhu osuma sin yaadu gargar ba'uu keenya jiru. Maal jechuudha? Kun maal ta'uu qabu? Maal sababni? Kun garuu dhugaadha miti. Dhugaadha. Naaf hin galle yeroo akka dhugaa ta'a. Waanuma dhugaadha. Dhimma dhuunfaatiif dirqama koo deemuun koo wanta nuuledha. Haa ta'u erga jettee achitti illee guyyaaf gadiin gaafa walitti dhufuu danda'a sila ta'eefiyyuu nuufillee natti dandeessisuu karaa naa. Torbee kana keessa deemuun koo wanta nuuledha. Haa ta'u sammuu. Ilin maal horii kan garaa adda nama baatu karaa adda nama baatan kunis jireenya nagaa nuuf ta'e bakka jirtutti nu jajjabaadhu nu gatiin jennaan nagaa nuuf ta'e. Haa ta'u sammuu walii daawwallaa waliin gannu walumaan jira. Loostara sana fudhadha jedheen qabxii barataa sana arranji godhachuudhaatiif sana alaatti ulaatadeen. Gola kam? 11 hafteedha. 11 haftee. Ijoolleen kee barsiisaa biikiidha kaleessa. Maal godhan ijoolleen koo? Aadaa duubatti hafa. Waan barreessanii ilaali kana daa'imni. Maal jedhani? Gola sun situ maqaa maama miti? Eeyyee kaa. Ijoollota qaxaalee meeqan qaba seeti ati? Barataan waadaa jedhamu beektaa? Waadaa jedhii, murtii jedhii, ilillii jedhii akkasumas keessumatti immoo amartiin ijoollee shamarranii keessaa qaxalee adda durummaadhaan Kana qaama golee ishee buusuudha waan waadaan barreesse ilaali kana. Peejii meeqa? Peejii 4. Waadaa immoo barataa haaraadha inni mana barumsaa keenyaaf boos. Waan inni natti mee waan bira waan ishiin dubbatte waan bira waan ofeefu. Kun egaa bartee mana barumsaa keenyaa miti iddoo biraarraa fidee dhufe ta'a. Gorsaatti kophaattan tiriit godha. Akkatti gaafatamaa mana barumsaatti. Ani gorseera. Tole. Carraa sarumaa kennee bira of ilaali jedheeniira. Atis gorsi. Dursa na bira ga'uu qabayyuu ture otoo gara keessa hin dhufiin bakka nan xumura irratti nu gargaaranii ijoolleedha mudannoo hin dhabamu waan ta'eef nan xumura sana naalaadhaa tole. Akkasaa ta'esh. Tole. Ishi gaafa jimaataatti nu deebistu. Tole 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 tole.
Maalamu fireenii yaadaa kana malee marshiidhumaatiin barsiisaa jirtaan bara. Meedii simee murtii ati barana giimii yaadaa keessatti nagattee jirta. Maal jedhaseeti giimii ibidda kufatee jiru yoo bobeessan mul'ata jedhu. Maali qormaata yeroo darbeetu sun deebine moo? Miti qormaata kilaasiis miti qormaata barnootaas miti qormaata jireenyaatu karoora kootiin ol ta'e malee. Maal waan akkamitti inni qofaattis mudate? Maali rakkootu jira moo? Jechuun koo maatii gidduu walitti bu'iinsa jiraatedha. Saayiriin isaa sabaatu erga mucaa waadaa jedhan sanirraa qaama kootti dhuka'ee qalbiin koo fi jireenyi koo kunoo gorfamee jeeqamaan jira. Maal wanti inni akkasitti qofaattis mudate? Kun salphaadhaan bara murtee mataa keetii waan furamuu danda'udha amartii. Dursa yaada keetis gabbeessi. Obboleessoo akkas jedhu mitiire handaaqoon haati haateetu albeettiin qalamtu baattu jedhu miti sitti meeramti sammuun keessin hojjetusi. Lakki murtii koo shamarran qorumsa keessatti dadhaboodha. Nama biraa hin qaban yoo ta'e murtii ulfaataa ofirratti fudhatu. Akkanaafanis jireenya kootti baay'ee yaaddee jira. Isi baaqaamoo koo maal jechaa jirta garuu waan akkamitti ammoo inni qofaatti mudate yoo kam ta'eyyuu nuti kutaa tokko waliin eegallee haga irratti waggoota dheeraa waliin barachaa wal dorgomaa sanummaa akka bulaatti waliin jiraachaa turre waan kamiinis cinaan jira ammoo. Kanaaf yoo si danda'ame yeroo bulmaa yoo sitti dhaga'ama ta'e jireenya koo kana keessatti na ilaaluu qabda. Tuli rakkoon qabu humna qabu hundumaanuu si cinaan jiraate jabaadhu ammoo. Barataan bara ammaa qormaata irratti wal gargaaruu malee yeroo rakkinaa wal bukkee dhaabachuun hin jiru. Dhugaadha ammoo mee qeexa waadaa jedhan sun sadarkaa kanatti sanummaa barnoota sabkutti maaltu waa'ee jaalalaa isa eegalchiise? Anaafuu gaaffiidha. Garuu barataa waadaa jedhan kun waan isaa milkaa'utti fakkaate umurii kanaan jaalala eegale. Way ijoollummaa maal jedhee na gorsiseeti obboleessi koo tokko seenaa biyyoota isaa kaasee yeroo na gorsu akkas jedhee na gorsa ture. Jaalalli gaaffiin jaalalaa mana barnootaa keessatti yoo siif dhiyaate achumatti jedhee dabalatee immoo jaalalli mana barnootaa keessaa naayit meedii jedhee na gorsa yookaanis immoo abjuudha jedhee na gorsa ture. Waluma kamiifuu kilaasitti haa gallamu. Wayini waan as waamee beektaa? Maalidha waadaa? Adarraa maqaan badurraa mataan baduu jedha Oromoon. Sila yoo martii waadaan qarshii meeqaan anatti sibitte naan jette. Kanaan booda waan kamiifuu natti hin dhiyaate. Narraa fagaadhu. Utuu qarshiin jaalala bitatee kalee koo tokko gurguree jaalala ittiin bitadhee kalee koo tokko saafeen immoo jaalallee koo sana waliin jiraadhu tureera. Wanta shakkii sun dhugaa ta'uu nuuru. Wayiniin jaalalaa natti siqxeetu waadaatti na daldalaa jirti yaada. Ajab daldala garbaa ammayyaa inni jechuudha. Ilaamee maal si turini? Bara daldala garbaa durii sana keessatti dhala namaa fedhiidhaan osoo hin taane giddiidhaan warreen aangoo qabanii fi abbaan qabeenyaa dhala namaa amooleedhaan bitanii gurguraa turan. Dhala namaa akka meeshaatti bitanii gurguruun maal jechuudha? Bara sana human right commissioniin hin jiru moo? Eeyyeen bara sana yookaan jaarrummaa sana keessa mootiiwwan gonfootu baay'ata. Akkasuma immoo akka ammaa kana diimokiraasiin hin babal'annee ture. Walaa sabni kee kun si baasa. Anaan gidduutti rakkisuurra kalee kee tokko gurgurtee jaalala ishirraa yoo dhabde yoo jaalallee ittiin bitachuu dandeessa. Sirni daldala garbaa kun biyya fardiiwwan kam keessatti hojiirra oolaa ture? Dhibbantaa olaanaadhaan ardii Afrikaa keessatti ture. Akkasumas immoo biyyi keenya jaarraa hedduudhaaf itti fayyadamaa turte. Fakkeenya warreen bitamanii gurguraman fakkeenya yoonsii kaasee Onismoos yookiin immoo abbaa gammachiisii fi birilleen warreen bitamanii gurguraman keessaa fakkeenya nuuf ta'uu danda'u. Sirnuma dhala namaa akka meeshaatti daldaluu kana eenyutu fide? Akka qorattoonni seenaa jedhanitti naannoo jaarraa 15ffaa keessa biyya Poorchugaalitti eegale. Akkasumas immoo naannoo jaarraa 19ffaa keessa biyya Ingiliziitti dhaabsise. Egaa falaasamni kee kalee ofii baasanii jaalallee bitachuu jedhu achirraa fudhatameere? Maal seeti? Tarii qarshiin jaalala fiduu danda'a garuu jaalala dhugaa fiduu dhiisuu danda'a. Ilaamee maal seete weeni? Otoo laphee jaalalleewwanii eksiraayidhaan saaqxee ilaalte jaalala dhugaa yookiis immoo faayidaadhaaf geejjibu argita malee jaalala dhugaa geejjibu hin argitu. Jaalalli lafarraa godaanee jannatatti waan galeessitti fakkaata. Sitti nageenya malee jaalalli teessoo yookaan masaraa isaa onnee keessaa baaseetu arraba gubbaatti jaarrateetu ilkaan immoo eegduu isaa godhachuun ofitti naannessee of dhoskee jiraachaa jira. Wayii odeeffannoo dhabuu koo jaalalli akkuma durii masaraa isaa onnee yookaan laphee irratti ijaarratee jira jedhanii itti deddeebi'ee rukutaa ture. Garuu qaamni narraa bahu tokkollee hin argamne.
Edaa jaalalli maasaraa isaa arraba gubbaatti godhatee jira. Ilkaanis eegduusaa godhatee ture. Bara kana keessa jaalalli bakka uumaan kaa'ee jira jetteetu dhagaan baadiyyaa jirteetu magaalaa seenu malee jedha. Egaan kana caala si waliin haasa'uu hin danda'u. Amartiin maal taateetu yeroo darbe akkasii waliin haasa'aati boosu. Xalayaatti barreessite sanatu obboleessa ishee biraa gahe. Obboleessi ishee akkamitti harkatti arge? Obboleessa amartiin ni gorsa ni qayyabachiisa. Baay'ee shiree bere. Dhiisi maaloo maal ishee hambisee alangaadhaan kukkutee gadi shixise maal ishiitu jira jetteeti. Adabbii jaalalaa egaa waadaatu soda obboleessa ishee jedhee labooba abiddaa qabate kana dhaamsa mee beeluuf kilaasitti deebi'i. Maali akka nama maatii hedduu horatee jiraachuu qabdi yaaddoftu. Mee dhiisa murti maatii horachuu miti jaalallee tokko gaafadhee kan godhachuuf gaara Kiloomanjaroo koruu caalinetti argamee jira. Yeroon akkasitti yaada kee hubadhu amartii waan baay'ee jaallattanitti fakkaata. Jechuun koo ishii barbaadaa jirtu jechuu godha. Mee dhiisi maraachuufan jira nyaata quufan ta'aniif maqaa ta'uu jedhani michi ishii bira darbee obboleessa ishii bira ga'ee jedhani. Mala kamitti obboleessi ishii bira ga'a? Karaarra waliin deemtu? Karaarra takkaa walumaan deemee illee beeku yeroo tokko kan mana barumsaa keessa waliin deemu yoo ta'e qofadha. Obboleessi ishee ofii isaa caalatti ishee jaallata. Ni gorsaa ni jajjabeessan. Sanarra darbee immoo amartii tasuma waa'ee jaalallaan beeku. Muuxannootiin jaalala keessummeessan isin qabda ture. Maalidha? Gaaffiin jaalala takkaa yaadee hin beeku jechuu ta'e. Duraanii obboleettii ishee marsee waliin yeroo hundumaa waliin baay'ee waliin gala turan. Akka carraa ta'e obboleettiin ishee marsee ishee bukkeedhaa waan deemteef. Atis kun akkasii ishee rakkiftamte. Otoo obboleettiin ishee marsan jiraatte anu hanga ganan burjaan jedhu ture kaa. Yewaadha. Maalidha marti? Maaltu garame akkasii kufachiisaa? Weemne jaalala walaloo baastee maqaa ishee martira jijjiirtu jedhanoo. Beekisnee murtii. Dachiisi nama jaallataniif jaamaa ta'u jedhani waa'ee fedhiisanii waanuma isaa arganaa oolu jedhani. Utuu danda'amee yaada jaalalaarraa wadaroodhaan yaada ofii kan irratti argame ta'e. Wadaroon meeshaa yookaan moobaayilii itti fayyadamanii wadaroon qalbii jaalalaa ittiidhaan haga ammaatti kalaqama. Mi'a kun nuuf kalaquu dandeessa kaa? Eeyyeen nan danda'a. Sababni isaa maaliif beeka? Kalaqoonni akkasitti addunyaa irratti daddagaagan kun sababa rakkinaatiin uumaman. Mee fakkeenya tokkoon siif fudhadha. Haati Aleksaandar Giraam Beel gurri ishee lamaan duudaa ture. Akkasuma immoo haati warraa isaas gurri ishee tokko dhaga'u ture. Sababa kanarraan kan ka'e fageenya isaan gidduu jiru kana akkamitti akka waa miidhageessisu waan dhibeef baroota 1876tti telefoona yookaan bilbila kalaqe. Kunoo nuunis addunyaa qaroominaatti nu naqee jira kun. Kanaaf egaa wadaroo yookaan cancala qalbii jaalalaa ittiin sakarannuuf kalaquu dandeessaa? Homaa shakkiin qabaatiin muddamni muudamatti nama galchaa jedhu. Mee kilaasitti haa gallu. Toleen deebine.